Alaa ma'aanin maanaa hedduu irra dubbatama. Tarji'u maanaan hedduun sun ni deebiti. إلى البيان. Gama bayaannisaatii fi والإيضاح. Addeeysiisaa deebiti. وفي الاصطلاح. Heera warra usuulaa tafsiiraa keessatti. التعبير عن الكلام. Kalaama tokkorraa fassaruudhaani tarjamaa jedhama. بلغة أخرى. Afaan birootiin turjumaan oduu jallaa kun akkasi. وترجمة القرآن. Duuba tarjamaan quraanaa. التعبير عن معناه. Ma'anaa isaarraa dubbachuudha. بلغة أخرى. Afaan birootiin jechuudha. والترجمة نوعان. Tarjamaan gosa lama qaba. أحدهما. Tokkoon gosa lameenii. ترجمة حرفية. Tarjamaa harfiyyaa jeneen. وذلك. Tarjamaan harfiyyaan. بأن يوضع. Kaayuudha. ترجمة كل كلمة. Fassaarii kullii kalimaadha. بإزائها. Qixxee kalimaa suniitiin. الثاني. Lammaffaan. ترجمة معنوية. Tarjamaa maanawiyyaa jeneen. أو التفسيرية. Takkaa'uu tafsiiriyyaa jeneen. وذلك. Tarjamaan tafsiiriyyaan. بأن يعبر عن معنى الكلام. Dubbachuudha. Maanaa kalaama sunii irraa. بلغة أخرى. Afaan birootiin. من غير مراعاة المفردات. Mufradaata maanaa eeguun maletti. والترتيب. Tartiiba ammaas eeguudhaan maletti. Akkana rabbiin jee akkana rabbiin jee jettee jechuudha. مثال ذلك قوله تعالى. Fakkiin kanaa jecha rabbii keenyaati. إنا جعلناه قرآنا عربيا. Nuti kitaaba markaa qabdan kana qur'aana afaan arabaatiin qara'amu goone. لعلكم تعقلون. Akka isin maanaa isaa beeytanii jala yaataniif jecha jaa. فالترجمة الحرفية. Tarjamaan harfiyyaan. أن يترجم. Fassaruudha. كلمات هذه الآيات. Kalimoowwan ayata kanaa. كلمة كلمة. Jecha tokko tokkoon. فيترجم. Ni fassarta. إنا. Innaas. ثم جعلناه. Jaalnaas. ثم قرآنا. Qur'aanaas. ثم عربيا. Arabiyyaas. وهكذا. Akkanuma qixxeessiitiin kaayaa deemta. فالترجمة المعنوية. Tarjamaan ammoo maanawiyyaan. أن يترجم. Fassaruudha. معنى الآيات كلها. Maanaa ayata cufaa. بقطع النظر. Biqatiin nazarii laalcha kee muruudhaan. عن معنى كل كلمة. Maanaa kulli kalimaarraa. وترتيبها. Tartiiba isiirraa rabbiin akkana jee akkana jee akkana jeettee. وهي قريبة. Tuni laaftuudha. Tuni من معنى qariibatun التفسير. dhiyaattu wahiya tarjamaan maanawiyyaan tun dhiyaattuudha. من معنى التفسير الإجمالي. Maanaa tafsiira ijmaalii kajan suni dhiyaattii. حكم ترجمة القرآن. Hurjii hukumii tarjamaa quraanaati. الترجمة الحرفية. Tarjamaan harfiyyaan. بالنسبة للقرآن الكريم. Irkifnee hogguu quraana rabbii kana laalle. مستحيلة. Waan hin malle. عند كثير من أهل العلم. Hedduu warra beekumsa qabu biratti. وذلك. Wazaalika wanni mustahiilaa taateef. لأنه يشترط. Sha'aniin ni sharraxamaaya. في هذا النوع. Tarjamaa harfiyyaa kana keessatti. من الترجمة. Tarjamaarraa. شروط لا يمكن. Shuruuxa laa yumkinu hin danda'amneetu. تحققها. Isii arkachuun. معها. Isii wajjiin tarjamaa harfiyyaa kanaa wajjiin suniitu sharraxamaa tanaaf hin danda'amne jechuu. وهي. Shuroonni sun. ألف. Tokkoffaa. وجود مفردات. Arkamu mufradaanni. في اللغة المترجم إليها. Lukaa isi garagalchan sun keeysatti lukaa isi fassaran sun keeysatti. بإزاء حروف اللغة المترجم منها. Qixxee harfoowwan lukaa isiirraa fassaran suniitti mufradaanni arkamuudha. Amma arabiyyaa irraa oromoo garagalchina. Mufradaanni oromoo kun qixxee arabiyyaa kanaatiin arkamuu qabaadha. Nama dhiba jechuu isaa barra. Wujuudu arkamiinsa arkamuudha sun. Mufradaanni lukaa gamasii garagalchinu sun keessatti qixxee huruufa lukaa irraa garagalchinuu suniin mufradaanni arkamuudha. باء. Lammaffaa. وجود أدوات للمعني. Ammaas arkamuu meeshoowwan ma'anaa. في اللغة المترجم إليها. Lukaa isi garagalchuun godhame sun keessa taateef. مساوية. Qixxaawinsi. أو مشابهة. Musaawiyataniin qixxooytuu haala taateen takkaa'uu fakkaattuu haala taateen arkamuudhaaya. للأدوات في اللغة المترجم منها. Meeshaawwan lukaa isiirraa garagalchuun godhame sun keessatti qixxooytuu lukaa suniin mufradaata suniin adawaata suniin taatee arkamuudha wal qixxooytee jechuudha. جيم. Sadaffaa. تماثل اللغتين المترجم منها. Wal fakkaachuu lukoowwan lukaan lameen isiirraa fassaran sunii fi وإليها. ta isin fassaran sunis wal fakkaachuudha. في ترتيب الكلمات. Tartiiba kalimoowwanii keessatti. حين تركيبها. Oggudha isii wali qabdu. في الجمل. Jumloowwan keessattii fi والصفات. Sifoowwan keessattii fi والإضافات. Idaafaa keessatti wal qixxaachuudha wal fakkaattee argamuudha nama dhiba jechuu hedduu. Kanaaf jecha isiin waan mustahiilii waan hin malle jechuu. Adawaata jechuun meeshaa amma waan isiin eegan akka lukaa arabiyyaa tanaa fi sarfii fi waan adda addaa kana jira bullaa.